fageenya na dhoowweef malee si yaaduun himne haadha koo maaliin godhaa garuu fageenya ta'amaatu nagaan ta'i. Haga unagaan koo harmoolii biyya koo hundaaf harmee koo ishee biyya koo keessa jirtu kan maqaa garagaraan waamamtuuf bakkuma jirtutti nagaa guddaan siif haa ta'u. Maqaa jedheen waa yaadadheeyyuu haadha erga jedhanii haadha hiyyeessaa, haadha buddeenaa, haadha ko'eettii jechuu maaltu fidee silaa haati haadhuma haalaan hin madaalamtuu jedheeni. Xalayaan koo kun haadholii biyya koo hundaaf sadarkaa jireenyaan bakka jireenyaan otoo sin qoodin nagaan koo bakkuma jirtutti si haa qaqqabu harmee. Xalayaa kana barreessuuf yoon eessaa jalqabe wayya jedhee yaade ulfaataadha. Olmaan kee baay'eedha. Miixuu dhukkubbii akka du'aarraa eegaleen si galateeffadha. Gaafan dhaladheerraa yoon jedhe dhukkubbii fi kunuunsi kee yeroo garaatti na baattu na dura dhaabbata. Amma utuu isintu xalayaa kana barreessaa jira ta'ee meessaa kaatu. Utuu olmaa ishee himne jechoonni dhugumatti ishee ibsanii garaa nu cibsuu laata? Yaa haadholii biyya koo keessa jirtanii xalayaa kana yoon isiniif barreessu haadha koo qofaa waan hin jaalladhuuf miti. Anis amma haadha maatiiti. Jiruu haadhummaa akka keessan seenaa fagoo qabu baay'ee dhabuun danda'a. Garuu haadhummaa waggoottan kurnaniin lakkaa'aman dabarsaa waan hin jiruufan anis haadha maatiitii jedhe. Haadha ta'uu koof gammachuu guddaan qaba. Kanaaf mee waan xiqqoo yoon jedheen malee seenaan haadhummaa jabaan achi bakka harmee baadiyyaa fagoo jiraattu biraa akka jiru beeka. As magaalaas harmooliin jajjaboon seenaa isaanii dhaggeeffataa oollee bulloo akka jiran hinuma hubadha. Harmeen jireenyatti badee marrummaan isheetti hirriftee dhala ishee guddifataa jirtu, isheen fayyaa kee sababa da'umsaa fi guddisa maatiin dhabdee jireenya ulfaataa keessa jirtu mee akkamumatti jirta laata? Rabbiin koo bakkuma jirtutti si waliin haa ta'u. Keessaayyuu isheen garaatti baattee harkatti baachuu dadhabdee rakkoo garaagaraatiin daa'ima kee dhabdee Rabbiin koo jajjabina siif haa kennuun jedha malee maalan siif godharee. Haadholii koo jaalalli isin dhala keessanii fi dhaloota hundaarraa qabdan homaanuu hin madaalamu. Herrega gatii isheetii baafna jennee utuu kaane foormulaa akkamiitu gatii ishee kaffaluuf shallaggiinuuf xiqqeessuu danda'a? Akkamitti jaalala ishee fakkeessina? Uumaan abbaan jaalalaa jaalalli ishee qixa kanaati jedhee safaree yoo kennuuf akka nuti jecha namootaan ibsuu hin dandeenye godhe isaaf safuudha. Harmee keessa humna jaalalaa kan isaa hiree kaa'e natti fakkaata. Maaliif seetan kan nuti jaalalli harmee qixa kanaati jennee shallaguu fi himuu dadhabneef harkumti isaa keessa waan jiruufi. Jaalalli haadhaa qabeenyaan sadarkaa barnootaa fi haalaan hin madaalamu. Hiyyummaa yoo ta'e ofii isheetiif qoonqooduuti. Dhala ishee du'arraa hambifatti. Dhibee yoo ta'e dhukkubbiin biyya lafaarra hin jirre yeroo daa'ima ishee deessu itti dhufu daa'ima ishee Rabbi gargaaree hammannaan hammanuma isheetti irraanfatama. Ofii miidhamtee dhala isheef dabarsuuf carraaqqin isheen taasistu yoomuu akka yaadatamtu ishee taasiseera. Fageenya na dhoowweef malee si yaaduun himne haadha koo maaliin godhaa garuu fageenya ta'amaatu nagaan ta'i. Haati ibidda isheerra bu'ee dura ofirraa dhaamsitee dhala isheerraa dhaamsutti darbitii inni jedhu sun kan mammaakamee fi haalotuma araarsuuf malee dhugaa qabatamaa mitiin jedhaani. Harmee koo olmaa kee Waaqayyoo inni haadha si taasise siif haa baasu. Kana achi gochi olmaa kee deebisuu hin jiru. Akkuma ati dhala kee yaa Rabbi dhala koo naa eegi jettee Waaqatti laattu ijoolleen kees Rabbumatti silaanneerra. Rabbi umriif fayyaa guutuu siif haa kennu. Yaa Waaqayyoo ati immoo kadhata ijoollee haadha maatii dhaga'i. Gaaf tokko harmee koo harkan ishee qaba jedhanii warra beellamatan bakka jedhaniin isaan ga'i. Guddatanii eebba isaaniitiin gaa'ila isaaniitiin harmee isaanii akka boqochiisan isaan gargaari. Utuun harmee koof hin qaqqabin lubbuun na jalaa darbite akka isaan hin jennetti utoo isheen jirtuu guyyaa tokkoof illee harmee isaanii akka gammachiisaniif isaan gargaari. Rabbiin kadhata keessan haa dhaga'u. Harmee ofii gammachiisuuf beellama qabaachuun akka hin barbaachisne anis inuma hubadha. Garuu addunyaan guuttee namaaf hin guuttu. Beellama hundaa harmeen akka dursitu yaadachuun barbaachisaadha. Ergan kana godhadheen harmee koof kana godha jechuun garuu gaabbii barabaraatti akka nama hin hambifnetti itti yaadanii hubachuutu barbaachisa. Harmeewwan koo bakkuma jirtanitti nagaanaaf ta'a. Dhibeen hamtuudha. Keessaayyuu
harmeen guyyaa tokkoof dhibamtee yoo ciiste jireenyi maatii hundumtuu jeeqama. Hamaan isin hin argin jecha garuu dhibeerraa of eeggachuun barbaachisaa ta'uun isiniif dhaama. Dhugumattu harmeen waa'ee ijoollee ishee malee ofii hin yaaddu. Garuu immoo akkas ta'uun qaba. Harmee koo yoo mallattoon dhukkubbii sitti dhaga'ame dafii mana yaalaa deemi. Hundumti isaa yoo ati jiraattee akka bareedu beeki. Tasumaa fayyaa keetti hin sassatin. Har'a borotoo jettuu mana yaalaa osoo hin deemin haftee dhibeen si hubee yoo ijoollee keerraa darbite jireenyati dhamaatee jiraattee hunduu gaabbiidhaan akka inni goolabamu hin taasisin harmee koo. Harmeen dhokfattuudha. Ijoolleen ishee waa'ee ishee akka yaadan hin feetu. Beekamaadha. Garuu immoo da'umsaa fi guddisaan waan miidhamteef salphaatti dhibeedhaan miidhamti. Fageenyaan adooweef malee si yaaduun himne haadha koo maaliin godhaa garuu fageenya tahamaatu nagaan ta'i. Ijoolleenis harmee keessan yaadaan qabaa laalaa dara. Harmee koo addunyaa koo qabeenya guddaa an dursa kennuuf si'i. Gammadduu ta'i. Ijoollee keetti akka boqottutti isaan gorfadhu. Dheekkamtee sunuma dhageessifattaa. Gammachuu fi milkooma isaanii akka argitutti ijoollee kee naamusa jabaadhaan guddifadhu. Hundumaa caalaatti ijoollee kee qartee mul'ataa fi kaayyoodhaan akka isaan guddatan kan taasisuu danda'u sidha. Ijoollee keerraa tasa abdii hin kutin. Na dhaga'uu didan kana ta'an sana ta'an jettee sin komatin. Gaaf tokko Rabbi isaan gargaaree akka garaa kee si cibsan garaan kee haa beeku. Milkooma ijoollee kee arguurraa dhibeen duuti sin hanqisin fuusisi heerumsiifadhu akkoo argi. Ijoollee akkoo guddisi akkoo argi. Baranuuf quufi harmee ijoolleen kee siyaa sooran. Eebbi kee dulluma keessaa ijoollee kee haa qaqqabu. Hawwii garaa kee Waaqayyo siif haa guutu. Addunyaan akka ati yaaddee siif haa taatu. Harmeewwan biyya koo hundi keessanuu fayyaanaaf ta'a. Anis xalayaa harmootii biyya koof barreesse kanaan sagantaa haadha maatii eegaleen jira. Hunduma keessaniif hawwii an qabu uumaan keessan dhala keessan irratti sanaa boqochiisu. Umrii dheeraa fi fayyaa guutuunaaf qabaadhaa. Haadha maatii Biliseerranarraa. Fageenyaan adooweef malee si yaaduun himne haadha koo